harka fune yakam jirtu ka jamto ta da to kenya kuno be ni sagale ummata ta duwan sati kana fjenin simranga wudu sunitti mudan kan si walin turu alsan asafatim partilen siyasari bito kofi torba sanada wali galte malatte sanijrum wali galte kun wal murki da blen kun ne fula dratti ta isan kanittin hoggana manta ajira mejram partilen siyasa wali galte kana malatte san cewum sagra demokrasi biyattif gay ulana ka qabo ugo manirum jalkabbi reformi biyattin amarra jirtu si sanada kana malatte suf abdi tau eraniru partilen kunnen Sena Ethiopia keessatti sanadni partileen siyaasaa hundi itti walii galuun mallatteessan kunis jalqabaatis jedhameera. Partileen siyaasaa Ethiopia 17 ta'an walii galtee kana mallatteessan keessa 36 beekamtii boordii filannoo biyyaalessaa qabas jedhamee jira. Konferensi misooma fi nageenya hawaasaa hirmaachis magaalaa Asallaatti taa'amee jira. Rakkoowwan bulchiinsa gaarii fi misoomaawwan bu'uuraa qaban akkaataa furamuu fi danda'amu irrattis jiraattonni gaafataniiru. Gabaasichi kan riippoortera keenya Faayisaa Bobbaasaatii Abdul Jabbaar Mukhtaartu dhiyeessa. Konferensiin misoomaa fi nageenyaa akka magaalaa Asallaatti hojjetaman irratti xiyyeeffatu hawaasa magaalichaa hirmaachise gaggeeffamee jira. Hojiiwwan hojjetaman erga dhiyaatanii booda hirmaattonni konferensichaa yaada kennanii jijjiiramni amma mul'ataa jiru akkuma jirutti ta'e rakkoowwan gama bishaan dhugaatii qulqulluu dhabamuu fi daandiin mul'achaa jiran akka furaman haroomsi sirnaan godhamuu akka qabus gaafatanii jiru. Daandiin adda addaa kan sirroomne jira. Daandii kanneen illee nuu sirreessuu qabdanii inni lammata. Akka ibsaa deebisee bishaan baay'ee miidhama guddaa nurra geessaa. Bishaan odoo arganne ganda ji'a ga'utu jira, ganda torbaan bulutu jira. Jaarikaata akka birri 10 hin binnee dhugaa. Manni barumsaa tokko ni jira kunoo yuunivarsiitii biratti. Osoo ija qaban akka waan jaamaa ta'anii qoshee hoggaa 60 achi tuulamee haga gaara cilaaloo ol fagaate isii biratti ijaaran manas. Horuma isin waliin dulloome hoggaa 27 harka isin baasee mootummaa keenya gadaan nagaa. Addallee isaanuu uf jala yaasaame. Kana malees dhimma daangaa naannawa Finfinnee irratti mootummaan cimee hojjechuu akka qabu namoota hawaasa ta'e jedhanii walitti buusuuf socho'aa jiran irratti tarkaanfii fudhatamuu akka qabus gaafatanii jiru. Magaalaa Finfinnee qofatuu iyyuu waan kana murteesse ka jettan sani abbaan biyya waan mana keessatti ijoolleen hojjettu waan mana keessatti haati manaa hojjettu akkamii wallaalee sidha abbaa biyyaati asirratti sirreeffadha. Kantiibaan bulchiisa magaalaa Asallaa Adde Zeynabaa Amaan gama isaaniitti rakkoowwan uummanni gama bu'uuraalee misoomaatiin kaasu dhugaa ta'uu himuun furuuf hojjetamaa jiraachuu himanii jiru. Akka magaalaa keenya rakkoo bishaan rakkoo hammaataa caalaa hammaataadha. Kun garuu humna magaalaatiin osoo hin ta'in naannoo fi ministeera bishaan wajjin ta'uudhaan kan hiikamuu danda'uu fi. Amma falee akka ta'u biiroo bishaan wajjin mari'anne bajata miiliyoona muraasaa nuuf ramadanii ganda baadiyyaa keessaa boolla qoondii bishaan baasne gandoota muraasaa yoo tajaajila kennuu nu dandeenye jedhame hojiin jalqabameera. Meeshaalee isaaf barbaachisan. Tajaajila bishaanitti galeera jechuudha. Hoogganaan biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo gama isaaniitiin mootummaa rakkoolee uummanni kaasuuf xiyyeeffannoo kennuun furuun fayyadamoo taasisuuf hojjechaa waan jiruuf uummanni Oromoo tokkummaa isaa cimsachuu akka qabu himanii jiru. UDP'n qabsoo yoo ilaalu waan irra dhufe kan odoo hin taane duubarraa ka'ee maaltu turee akkamitti deemaa fuula duras garamitti deema kan jedhu xiinxaluun ilaaluun. Kan deebisu ta'a jechaa tokkummaa uummata Oromoo keessatti waan tokkummaa uummata Oromoo kana abbootiin gadaa abbootiin amantaa qeerroon qarreen haadholiin keenya namni hunduu rakkoo dhuunfaatiin kan wal lolelee hoo jiraate rakkoo isaanii kaa deemu. Abbootiin gadaa Booranaa nagaan bu'uuraa waan hundaa'a waan ta'ee fi hawaasa nagaadhaa fi dursaa laachuu akka qabu gaafatanii. Maatii lammiilee balaa xiyyaaraatiin miidhamaniifis jajjabina hawwaniiru. Guyyoo Jiloo. Abbu Kulajaarsoo abbaa gadaa Booranaati. Jil godaansaa tagalliibanii taasisuu jiru keessatti waan haali yeroo biyyi ta'een ka'ee jirtuuf waaqa kadhatanii biyyi tanaaf ammoo nagaan akka bu'u waaqni nagaa nuuf buusinnaa qaama kamuu naga kanaaf tumsuu akka mal'aaman. Namni yoo nageenyi jiraate ba'ee galuu danda'a. Nulleen aadaan tuntaa Oromooti. Yoo nagaan jiraate aadaa Oromootallee tolchuu dandeenya. Fuula cubbaanee jilachuu dandeenya. Gam nageenyaalleen nuun booranaalleen hagam kan jiru hadirree dirliiban jiru naga keen to'anne warra kalee waltii buuneelleen ardaa naga laayen
waan furmaata lafa mootummaa dudduuba akka ardi immoo bakka jirruu nagaan akka jiraan akka namaatti hin buun akka booranaa dhaamadha waan rakkoo falama lafa tanam jidduu jirtu mootummaallee laalee yeroon furmaata kennuu male. Abba Jaldeessaalleen fiixee yaa gadaadamee hawwattuuti. Nageenyi waa cufaayyuu dansa yoo nageenyi hin jirre bultiin hin jirtu qotachuun hin jiru horsiifachuun hin jiru baanii galuun hin jiru nageenyi waan kan cufa tola jila kanaallee tolfachuu hin danda'a yoo nageenyi hin jirre. Kanaaf nageenyi waan cuf caalaa gar cufa waan dhageenyu amma olillee asillee. Omeduu dhagahuu jirra gamallee gamtaakkin halluun dhagahuu jirra wanni kun waan barbaachisaatiin waan maleeniti naga dhabi lubbuu naman baasa qabeen naman fuudha nama iyyoomsa ilmeen nama iyyuu mammallee nagaan jiraachuu malti. Abbaruu diimallee fiixee yaa gadaa honituuti. Nuyi yaa hundi namni nagaa yaa'u waan kan hundi jilee asii tojjan hundi hidhaan ta'e nadii sana wayaan ta'e nadii sana namqara nagaan deemu akka nagaa yaa'an asirraatu beeku malee nuummoo wanni nagaa feena. Am gargara wayiileen hin bubbuwani. Wanni jedheellee wanni kunleeni waan hin mali waan hin ta'in akka biyyi jedhe. Namni nagaan deemu nagaa fedhaa malee waan dhibiin fedhu if duraalleetti if duuballeetti nagaa fedha. Nu guddoo nagaa feera. Abbootiin gadaa Booranaa tuni yuur dhiyootan gargaleetiin namni hedduun keessatti obba'aniif warra obbasuniif waaqa biyya sablisinnaa maatii warraalleef ammoo jajjabeen hawwinaa jedhan. Dhiibana warra xiyyuura waan tullee eebbinee fi maasillee nagaa qabdi. Waaqa gargaariin waaqa gargaariin hayyoon gargaariin aadaan gargaariin waaqa jajjabaata jajjabeen na buluuti. Kutannoo hoggansaa fi qindoominni laafuudhaan deeggarsi baankiin addunyaa magaalotaaf kennu akka hir'atu himame. Hanqina kanarratti hojjechaa akka jiru biiroon misooma magaalaa fi manneen Oromiyaa beeksiseera. Taaddalee Doosaa bal'ina qaba. Magaalonni Oromiyaa afur marsaa duraan bara 2001 marsaa lammaffaan immoo bara 2007 irraa eegaluun walumatti magaalonni 11 sagantaa babal'ina misooma bu'uuraa deeggarsa baankii addunyaa ULGDP'n fayyadamaa turanii. Ulaagaaleen ijoon magaalonni sagantaa kanaan haammatamanis baay'ina jiraattotaa 20,000 fi isaa ol mana maree ofii qabaachuu akkasumas karoora cimaa herreega cufuu oditii dhiyeessuu galii duguganii itti fayyadamuun isaan ijoodha. Sagantaa kanaanis hojiileen misoomaa hojjetaman daandii dhagaa koobilii fi cirrachaa boolulaa magariisummaa iddoowwan balfitti kuufamuu fi gatamu riqaalee sheediiwwan intarpiraayizii maayikirooptiqqaa fi kunuunsa naannoo ijaarsa dandeettii fi kanneen biroo fa'i. Misooma magaalota kanneen hanga ammaatti birriin biiliyoona 4 fi miiliyoona 400 ol hojiirra ooleera. Baran immoo birriin miiliyoona 500 fi miiliyoonni 59 ol ittiin hojjetamaa jira. Ragaa biiroo misooma magaalaa fi manneen Oromiyaa irraa argameen magaalota sirnaan hojjetaniif maallaqni waggaa waggaan kan argatan irratti kan dabalamu yoo ta'u kan hojii hanqisan immoo irraa hir'ataa deema. Magaalonni shaashamannee bishooftuu fi baatuun kanneen maallaqa ramadameef sirnaan hojiirra oolchuun galata qaban akka ta'e simameera. Magaalonni Amboo, Jimmaa, Sabbataa fi Buraayuun immoo sirnaan ittiin hojjechuu dhabuun komatamu. Obbo Qajeelaa Gamteessaa ULGDP'tti gorsaa dhaabbata dhuunfaa waabee kan boonii hojiirra oolmaa saganticha irrattis hubannoo kan kennanidha. Hojiirra oolmaa saganticha gaumsa qaama ilaallatu sadarkaan jiru gaafataa jedhan. Dhugaa dubbachuudhaaf qarshiin jiraachuu danda'a. Walli baankiin mootummaan ramadee hojii qarshii diriirsaa jiraatu. Hundumtuu koomitimentii of keessaa qabaannaan hojii gaarii hojjetanii magaala isaaniif uummata magaala sanaa hojii dhabeeyyita magaala sanaa illee akka isaan hojiitti bobba'an carraa guddaa banaaf waan ta'eef hundumtuu warri kana keessatti hirmaatan. Koomitimentii guddaa agarsiisuu qabudha. Sagantaa kanaan magaalonni Oromiyaa haaraan 27 bara 2012 irraa eegaluunis fayyadamoo ta'uuf fo'amaniiru. Magaalota haaraa dabalaman keessa Baabillee fi Ciroon keessatti argamu. Kutannoon hojjetanii milkaa'uun birrii jalaa hir'atu caalaa isa dabalamuuf baay'ifachuuf hojjennaa jedhanii bakka buutonni magaalota kanneeni. Magaalaa Bishooftuu yoo ilaalle fandii kanarratti baay'ee hojjettee bu'aa harkatti jirti. Akka magaalaa keenyatti yeroo kana laallu xiqqeedhaan hojjechaa jira jechuudha. Akka magaalaa guddittiin nu dura jirtu otoo hin taane isaan caaluudhaaf kan tattaaffii gochuudhaaf deemu. Obbo Amsaaluu Dassaalany biiroo misooma magaalaa fi manneen Oromiyaatti qindeessaa sagantaa ULGDP'ti. Rakkoon hoggansi iddoodhaa iddootti jijjiiramuu fi hubannoo dhabuu hanqinni ogeessaa fi dandeettii magaalotaa saganticha sirnaan hojiirra oolchuuf furamoo akka qabu hubachiisani. Gaggeessaan iddoo tokko turee waan sana karoorsee raawwachuu odoo hin danda'in achirraa ka'uun dhiibbaa guddaa tokko nurratti fidee jira. Akkasumas ogeessonni mataan isaanii. Yeroo gaggeessaan tokko ka'ee gaggeessaan biraa dhufu jijjiiramutu jira. Gaggeessaan hamma jirutti waan kana gara ofiitti fuudhuu dhabuutis hanqina tokko ture. Sektoroota gidduutti qindoominni dhabinsis jira. Fakkeenyaaf sektora mana qopheessaa akkasumas immoo waajjira konistiraakshinii waajjira faayinaansii sadarkaa magaalaa jiru hojii kana qindeessanii gaggeessuu irratti gahee olaanaa qabu sektoroonni kun. Bakka isaan walqeeqanitti garuu
kufati guddaatu ture botashalee baqqaana hoggana ittaanaa biiroo misooma magaalaa fi manneen oromiyaati rakkoo hoggansaa hojimaataan furuuf hojjetamaa jiraachuu himanii ogeessa gajjallaa jiru leenjiin isin barbaachisu kan jedhe miidhus hin jira hojichis akkan koottedhe ilaalus dhiisus jirachuudha oddootti immoo hoggansi ankoottedhe baatee deemu immoo jira rool moodel ta'anii magaaloonni bahaa jiran keessatti hoggansi roolii guddaa taphatan jiru jechuudha kanaaf maal goone hanqinoota kana qorannee bira geenya tarnooveriin haa dhaabbatu jenne murteessuu hin dandeenye. Jalma jalaan leenjisaa sistemicha sirreessaa deemna. Magaalota hojjetaniif beekamtii kanneen faayidaa uummata hanqisaniif immoo sirni itti gaafatamummaa hordofsiisu diriiraa jiraachuu dubbataniiru. Magaalota akkasumas immoo bahaa deeman sirna badhaasa akkaatuma humna magaallii biiroon keenya qabuun hin kennama warroonni immoo hojii ajjeessan immoo akkasuma sirni adabbiis itti fufaa jechuudha. Muuxannoo gaarii babal'isuu hanqina ture furuun milkaa'ina hojichaa marsaa sadaffaa sagantaa misooma magaalotaa UIIDP immoo qooda fudhattoota magaalotaa 27 hubannoon kennamaa jira. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan kun OBN sagalee uummataati. Oduu fi odeeffannoon simbiraan gahaa jirus akkuma itti fufetti jira. Godina Shawaa Kaabaa aanaa Waacaaleetti dargaggoonni waldaadhaan gurmaa'uudhaan hojjechaa jiran deeggarsa barbaannaa jedhanii gabaasichi kan gaarii lammaati tiriyaadha. Misoomni albuuda dhakaa gurraachaa naannoo aanaa Waacaaleetti argamu uumamaan dhakaa dheeraa waan ta'eef dhakaan kun ijaarsa garaa garaatiif ooluun gabaarratti baay'ee barbaadamaadha. Haaluma kanaan barattoonni barnoota olaanoo irraa eebbifamanii misooma albuuda dhakaa gurraachaa irratti miseensota 78 ta'an waldaan gurmaanii hojjechuun fayyadamoo ta'aa jirra jedhan. Erga hojii eegallee baatii sadiidha. Baatii sadan kana keessatti kan nuti arganne jechuudha baankiidhaa kan qabnu akka qusannootitti jechuudha qarshii gara 50,000 qabna jechuudha. Deddeemitti illee hojii biraa barbaadachuudhaaf qarshii hanga muraasa ta'e waldaa kanarraa fayyadamniirra. Kuni wanta gaariidha jedhamuu danda'uudha. Haa ta'u garuu amma mootummaan iddoo nuuf kenname xiqqaa waan ta'eef maashinni dhakaa itti baasnus rakkoo waan ta'eef kanarratti mootummaan nu deeggaruu qaba jedhani. Maashiniin illee bifa liiziitiin nu qophaa'ee raawwate nu dhiyeessuu dadhabuun isaanii akka hir'inaattan kaasaa inni biraan mooyyuu nama 78 taane lafa 0.07 jechuudha lafti isaan nu kennanii lafti kun baay'ina barattoota baay'ina namoota kanaatiin gahaa miti jechuudha turtiin isaan nu kennan hoggaa takkaadha hoggaa tokko kana keessatti nama 78 taaneetoo dhuguma fayyadamnee waldaa isa dhufuutitti kara waldaa biraatti ni ceena jechuun rakkisaadha jechuudha wanti kun osoo nuuf fooyya'e. Walitti dhamiinsa gabaatiin wal qabate waajjirri. Wanta nu duukaa hojjechaa jiru miti dhuunfuma wanta barbaannee hojjennuudha walitti dhamiinsa gabaa. Anichatti misooma albuuda irratti waldaaleen 4 miseensota 177 ta'an gurmaanii hojjechaa kan jiran ta'uu ragaan arganne ni mul'isa. Kumii waldaaleen kunneen qaban dabalata lafaa irrattis furmaatanii kennina kan maashina liizii irratti jirus hiikuuf hojjechaa kan jiran ta'uu itti gaafatamaa waajjira misooma intarpiraayizii fi industirii godina Shawaa Kaabaa obbo Tasfaayee Alamaaraa himani. Maashiniiwwan kana gaafatamaatii tureerraa argachuu hin dandeenye ammallee sadarkaa naannootti dhimmi kun xiyyeeffannootti kenname hoodeemme malee sadarkaa keenyatti liiziidhaan amma sadarkaa asiitti liizii maashiniin jira waajjirri isaan amma miliyoona 6 qofa liqilkeessuu waan danda'anii maashinoonni kun immoo maallaqa sanii oli jechuudha. So kana sirriitti ilaallamee sadarkaa naannoottis deddeebinee gaafachaa turreerra mallee deebisnee gaafanne akka fana argatu gochuufi yaala toora sanitti wanna maashinii wal qabatu jechuudha. Dhiphina lafaatti wal qabatee qajeelfamaanis wal qabatee wanna jiru kana wal maddii qabamee lafti jirtu laallamtee akkatti dabalamtuuf gochuufi akka yaallamu hin goona jechuudha. Akka godina Shawaa Kaabaatti misooma albuuda irratti waldaalee 58 miseensota 1,620 ta'an gurmaanii hojjechaa jiru. Rakkoo waldaalee kunneen qabanii kufis qaamota sadarkaa jiran waliin hojjechaa kan jiran ta'uu waajjira misooma albuuda godinaatti abbaan adeemsa hojii bulchiinsa fi eegumsa naannoo obbo Fiqaaduu Muluu himaniiru. Lafti tokko imaaxaa tokkoof gaafa kennamu baay'ina miseensa isaarratti hundaa'ee bal'inni lafaa kan murtaa'u ta'a. Kana qofas odoo hin taane akkaataa qajeelfamni yeroo ammaa kana itti bahee jirutti imaaxan tokko gurmaa'ee turuu kan danda'u ji'a 6 hanga waggaa 1 kan hin caalle keessatti qofaa jedha. Bal'ina isaarratti immoo baay'ina miseensa isaa laallamee iddoon jiraate taanaan yeroo yeroodhaan qaama dhimmi ilaalu waliin taane kan fooyyessaatii deemnu ta'a jechuudha. Haalli turtii isaati irratti dhugaadhaan fayyadamuu yoo hin taane guyyaan kun ammas ilaallamee dabalamuu danda'a. Kan daawwachaa jirtan kun OBN sagalee uummataati. Oduun simbiraan gahaa jirus akkuma itti ofitti jiraama immoo gara oduu biyya alaatti dabarra.
Sandukni kaumsa balati yara Ethiopia mudati agarsi sukuran nodafi France magala parasiti ergamejram. Gabasichi kan China Global Television Network iti Yohannis Bantitukundese. Tiyar Ethiopia Boeing 737 Max finfinne ragara Kenya Nairobi tisambata darbe waita balali aturet kufeja chabu isatin emaltoni tibito kofa furtami sagalifi ojettoni tiyari chasaddit ana gimbichu titigutu mangutu tidu unisani niyadetama kaumsa balati yara kangalmesu black box meshano defanno galmesu jila Ethiopia andurfamun gara France magala Paris iti koranno vergamer jili biro koranno balata sandurfamu meshao defanno balali warab yokin Flight data recorderi fi kan nembro kan of ke setti qabate fudachun gara parsit emaler garen gara sit emale kunis koranno tasfamu irra ka umsa balati yara lubbu namo ta dibbeto ko shentami torba galafate sababate ni argata jedameti egam Reuters dubbihema bufata tiyari chawa be facchu nakka gabaset koranicha Ethiopia ti korachuf dandeti fi mesha gan wan injiref gara United States yokin gara biyota Europa itazisuf murtesu da kanerame waita na genya o misha company Boeing retiga fi guddan ka ajirut Tiyara Max 737 kan modela gari biyota adda adda birat fudatama fi gurgurta gudda argate gabara dabsisun company chette mata dukubbi gudda teir Ethiopia dabalate biyonni afurtamni balichan boda Boeing Max 737 ojira dabunisani niyadtam Oduduma wal fakkatuni balanti yara Boeing 737 Max 8 Ethiopia ti mudate lubun lamire dibito kof shantami torba galafate hordofe biyonni adda adda gosota ti yara Boeing 737 Max 8 tajajilan ala taisanirum presidentin America Donald Trump ti yari Boeing 737 Max 8 if 9 balalli rata tamana kadabatan ajaja dabarsaniru gabasichi kan CNN ni mirkana tadsatu desam Overnight, Australia became the latest country to ground the Max 8 until investigators... Kampanin tayyara Boeing, tayyaro ta gurguddo na mota heddu kabachun bekaman, o mishun addunyaf tiye saturera. Tayyaro ni Boeing dibba torba soddomi torba Max 8, guddina anista imijayinan tayyaro ta birora furatamuma kan kabanturan. Erga balan tayyara Boeing dibba torba soddomi torba Max 8, sambatadar bebishoftu tichachabe lubbulam mile biyota dada dibba to koshantami torba galafa te as, biyone dun tayyaro ta kanneni erofta jajilan alata saniru. Biyota na dunyabira tidin kisifanna gudda kan kabu Boeing 737 Max 8 balayero lamma fa mudate kanan irade bino mishawani sa akaila lutasfa majira ragale CNN qabate bayen America biyotta na Europa hunda af Canada da balate biyonne dun tayaro ta Boeing 737 Max 8 balalin ala tasaniru biyonne tayaro ta Boeing 737 Max 8 dandi balali isani ke sabasani santama ganiru biyonne omisha tayara Boeing 737 Max 8 kana fayedamanu dibben tan torba ta mishan balali ta ke sabasaniru akaga basa CNN nit ganama kana tayaro ni Boeing 737 Max 8 soddomi sadii qofatu balaliirra ture balaliin kunneenis daandii xiyyaara biyyootan kaaba Ameerikaa qofarratti ta'uun ibsameera kaampaanichi hangammaatti kasaaraan doolaara biliyoona 26 miliyoona 700 isa mudateera daandiin qilleensaa Vietnam VietJet xiyyaarota Boeing 737 Max 8 dhibbalama kaampaaniiwwan Boeing irraa bituuf guraan dhala darbe Hanoyitti bakka pireezidaantiin biyyattii Nguyen Phu Trongi fi pireezidaantiin Ameerikaa Donald Trump jiranitti waliigaltee waliif mallatteessanii turan daandiin xiyyaara Vietnam kunis xiyyaarota kanneen ajaje kana fudhachuuf dhiisuuf bu'aa qorannoo xayyaara Itoophiyaa balaan irra ga'ee eegaa jira jedhameera abbaan taayitaa aviyeeshinii Vietnam xiyyaaronni Boeing 737 Max 8 daandii xayyaaraa Vietnam VietJet keessatti tajaajila akkan kennin daangessu fuula feesbuukii isaanii irratti maxxansanii turan pireezidaantiin Ameerikaa Donald Trump xiyyaarri Boeing 737 Max 8 9 balaliirraa akka dhorkaman ajajaa tattamaa dabarsaniiru kana jechuun Ameerikaatti xayyaaronni moodela kana 371 biyyattii keessatti hojii balalii dhaaba Ajajni pireezidaantichi dabarsan balaa xiyyaara Boeing 737 Max 8 Itoophiyaatti mudate lubbuu namoota 157 erga galaafateen booda biyyoonni xiyyaarichatti fayyadamuuf amantaan irraa qaban hir'achuusaan wal qabateeti. Dhaabbanni oomisha xiyyaara Boeing bara kana xiyyaarota moodela Boeing 737 Max 8 ji'aan kana dura 52 oomishaa ture gara 57tti guddisuuf karoorfatee hojjetaa ture. Akka gabaasa CNNitti paayilootiin Ameerikaa tokko Boeing 737 Max 8 ilaalchisee komiisii 5 dhiyeeffateera. Komiin isaas xiyyaaronni Boeing 737
sodomi torba max 8 yero balalian osom be kamin full durite yaro takanneni gara la fatiga dikajeluda balanta yaro talamen kanandura mudates rakko kanarra kauni jadamera baradar be balawal fakatan tayara lion air max 8 ratimudate tures tasa full durite yaricha gara la fatiga dikajeluda nakatefi sistema tayaricha ke sarakko nakajir qoratoni ipsani turus gabasni tiennen ipsera sambata darbe yero balanta yara kun kakkabut akadunyat tayaro ta max 8 dibata dif shantamatu dandi balali rature akara gan kampani chamulli sutti barakana biyonne dadda tayaro ta max 8 kuma furi dibba javjatami tokko bitachuf ajajaniru tayaro ta ajajaman kana irratti jijjiramne akame akaduf qoranno tayara etiopia balani rakakabe ergaifo membodata biyonne lamileni sani tayara etiopia boeing 737 max 18 balani rakakabes bakka balani timudate argamun gadda sani tidagame ibsata jiru kanda wacharten kuno bene sagale ummata ti du ban sati kanaf din ne qabanne di annes kanu mangolam ni ratur tinke sanamalle ko pile obene ratamsa walina to walin tura